keenya kun ofulee mana nyaataa jedhanii of jiran uuma isaan. Daawwattoota fi hordoftoota fuulanii bakka nagaa keessanii fayyaadhaa jirtan jaba isin jecha har'aan tana imala wayii deemu jirra. Anaaf ibsaa ta'anii akkam nagaa keessanii fayyaadhaa jirtanii salaamata gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu, akkam nagaa keessanii fayyaadha. Har'a gara Adaamaa deemaa jirra. Turtiin waliin godha. Imala maal godhuuf deemu jira? Adaamaa nama tokko bira deemnaa, nama sana amma hin dubbannu. Yeroo achi geenye surprise isin goona. Har'a kun gaa viidiyoon daawwattoota surprise godhuudha. Namni kun namuma isin beektan, namuma isin jaalattanii. Mee tilmaama, eenyu isin fakkaata? Bakka dhiiraa fi dubartii ta'uu adda baasanii? Hin baasin. Adda hin baasu? Bakka beekamee isinummaan. Akkasii hordoftoota fi hordoftoota keenya isin akka beektan feena ibsa keessanii feenu immoo isaan tun bultee jirti, ganaadha deemna. Adaamaa deemuuf deemna. Akkuma isinii jennutti akka nu faana turtan akka immoo abdiidhaan beekamtan abdii qabna. Waan babbareedaa viidiyoo isinitti agarsiisaa isinii maraa biyya keenya isinii maraa deemna. Har'aan Adaamaa deemu jirra. Imalli keenya karaa Adaamaati. Akkasii akka isinitti tolu abdiin qaba. Nama bira deemu kanas akka jaalatan abdiin qaba. Akkasumatti anaaf ibsaan deemaa jirra ammaan kana. Halkan illee seenuun beenu gaa isaan kuttee jirti, halkan amma isaan sa'a arbaa kanaami isaan kuttee jirti waan ta'eef. Sa'a 5. Sa'a 18. Akkasii akka nu faana turtan isin afeerree jira, nu faana turaa isiniin jenna. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya hedduu isin jaalannaa, hedduu isin kabajna. Isin yoo hin jiraanne nuti hin jirru, nu faana akka turtan isin afeerree jirra. Afeerraan keenya kana fakkaata. Kunoo ammaan kana hara Qaallitti deemu jirra isin. Eessatti amma jirratti miidhamata taa'ee jee. Hello, akkam jirtu, nagaa keessanii fayyaadha. Amma gaa imala keenya ka Adaamaa jalqabnee jirra. Amma gara karaa gartee Adaamaa fi Bishooftuutti addama kan geenyee jirra. Qabbi. Daawwattoota keenya kabajamoo, akkuma argaa jirtan gaa highway irra jirra amma. Akkuma duuba keenya argaa jirtan highway Adaamaati. Makiinaa manaatiin deemaa jirra. Argitanii dura isaa highway irra jirra amma. Amma yoo akkamitti tasee daqiiqaa Waa xiqqoo booda Adaamaan seenna. Adaamaa keessa seenne immoo nama sanii wajjin isinitti agarsiisna. Magaalaa Adaamaa anaa fi Obsaan waan wajji dhaynee hin beekne. Har'a magaalaa Adaamaa wajji dhaynee shibshib jennee isin agarsiisna. Magaalaa isaa wajji dhaynee beekna. Magaalaa Finfinnee, magaalaa Harar, magaalaa Dirree Dawaa. Harar magaalaa ajaa'ibaati. Magaalaa hedduu nama hawwattu. Uummanni achi illee uummata gartee nama jaalatu. Warruma Uummata akka nama biyyaati. kabaju. Warruma akka biyyaati. Dhugaa dubbachuuf. Warruma akka Harar biyyaa yeroo fayyadu. jaalanii gartee magaaluma uummata Adaree qofaan keessatti eegaa turan, yeroo meeqaan gaafadheesi isa uummanni Adaree san beekne bara afaanumaaf jaan malee irra guddaan as keessa kan jiraatu Oromoodhaan aan jetti kulanii. Egaa Akkasii. Oromoo irra guddoon Harar keessa warri jiraatu Oromoo dhugumaa keessa guddatee keessa dhalatee keessa jiraachaa jira. Maaliif jennaan, Harar gisee jaan Adaree magaalaa Harar magaalaa Adaree see malee magaalaa Oromoo seeni. Maaliif dhufeen agarsiisee daawwachiisee inshaallah san inni akka amanuu danda'utti mana Oromoo mana Adareetti Adaree wani jaan hanga xiqqaatti godhatti malee magaalaa guddoo keessa jirtu. Akkasii isiniin jenna gaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya, amma karaa Adaamaa deemaa jirra. Qophiin keessan akka nu faana abdii qabna, isin jaalanna. Akkasii daawwattoota keenya, Kulanii magaalaa guddittii handhuura Oromiyaa Finfinneetti galtee jirti. Uffata gaa waan tokko tokko, uffata aadaa, meeshaalee waa hedduudha gaa, waa hedduudha kan isin ergaa jirtu. Waan barbaadde gaa isinumaatu beekaa, waan kana jee hundallee addan baasu, waa hedduudha gaa, kamiin himee kamiin dhiisa. Kanaafuu waa hedduu ergiti, namoonni gartee biyyarraa waa barbaaddan, biyya keessaa gartee haajaa qabdan, wahitti haajamtanii waa barbaaddan, lakkoofsi Kulanii asirra isinii keenya, itti bilbiltanii Kulanii waan akkana akkanaa nu ergi yoo isinii. Jettee itti bilbiltan isinii ergiti jechuudha. Waan isin barbaaddan kamuu jechuudha. Akkas waan isin barbaaddan kaa silaa isinii beeka itti bilbilaa Kulani waan akkana akkanaa feenaa jaa akkasitti waan barbaadan itti ergannaan dhugaa dubbachuuf hiriyoota isii hedduuf ergaa jirti as keessaa. Gatiillee gaadisee meeshaa bittu meeshaa gatii kanatti hin bitee kanatti hin bite jettee dhugaa dubbachuuf amanummaan gartee itti agarsiisaa nuun ajaa'iba jechuudha. Haala saniin ergaa jirti. Maaliif nama tokko tokko ka biyya keessa namaa ergu giseen argu waa gisee namaa bitu calliseetuma ifumaa bitee gatuma barbaade waa irra kaatee waan ni jedha. Isiin gartee isinummaa yoo jaalattanii waan barbaadan irra keessaniif malee gatuma gartee magaalaa asitti jiru uffata aadaas haa ta'u waan adda addaa jira egaa biyya keessa meeshaa biyya keessa jiru. Shiitaa akka jira, aadaatti diriyaa jira, baawweenii jira, waa hedduu jira dhugaadha. Meeshaa waan feetanii jira. Waan akkas akkasiisan jechuudha. Ana itti amanamtummaadhaan wanni kanaa kun akkanaa jee maaliif arraan jiraadha malee boruu hin jiraadhu. Maaliif jee addunyaa bilaash tanaaf ilma namaa kan dammeessu waan hin barbaanneef kun akkanaa kun akkanaa qiyaasuma jechuudha. Hunda beekee akkasii keessatti ergaa inshaallah rabbi wajjin. Akkasuma ta'ee egaa kophaa kiyya osoo hin taane obsaan isin ajajaa dhaabbadhe ilkaan hin beekne magaalaa Finfinnee keessa deemee naa wajjin gochuu aadaa na geessee ilkaan waan adda addaa isin irraa na geessee na cinaa dhaabbatee wajjin deemnee malee kophaa kiyya deemuu miti. Innis gaachana naa ta'e naa wajjin deemeetii haa galatoomu hedduu kanaaf galatoomfadha. Maaliif magaalaa Finfinnee keessa yoo kophaa kiyya deemeetiin bite jee ni kijibee jechuudha. Maaliif jennaan isaan na agarsiisee naa wajjin deemu jira isaan na agarsiisu jira waan ta'eef haa galatoomanii obsaan na cinaa dhaabbachaa jira haa galatoomanii akka naaf galatoomfadhaa gamanumaan akkasii warreen haajaa biraa qabdan ana qofa osoo hin ta'in isaas dubbisuu dandeessan anas dubbisuu dandeessan naaf galatooma waan jiruuf jecha inni na cinaa dhaabbatee isa gaachana naaf ta'ee magaalaa Finfinnee keessa akkaan deemee biyya akkaan deemee waan kana godhu jiru kan kana godhu jiru yoo inni hin jiraanne deemee isinii bituu hin danda'u hanga magaalaa baradhee haffazee fi biyyaa deemuu danda'u jechuudha. Akkasii isiniin jenna egaa har'a magaalaa Adaamaatti dhaqnee magaalaa Adaamaa naaf si agarsiisa. Ati kana si beeka. Magaalaa Adaamaa dhufee waan hin jiru abbootii kaan keessa deema warra torboota keessa keenya naaf roota keessa deddeemne tartiidhaan magaalaa Adaamaa xiqqoodha garuu magaalaa akka Finfinneetti guddoo miti. Saniifuu gaa magaalaa Adaamaa faana turaa karaa daawwatu faana daawwadhaa. Akkasii daawwattoota keenya namoonni gartee meeshaa magaalaa barbaadan itti bilbiluu dandeessan kunanii kana gaarrallee waa'ee kanaa dubbachuu hin dhufne nuti nama tokko isa bira deemuu deemna namuma isin beeytanii YouTubera namni YouTubera. YouTubera nama san bira deemna. Nama san bira deemna. Isa achi dheenee gaa isin agarsiifna. Ammallee garumaatti nu waliin tura. Waliin tura. Ga'uu jirra gaa gaariidha. Har'a makiinaa manaa bareedduu takkaan deemuu jirra. Akkasii baasaan deemutti hin jiru. Makiinaa xiqqoo bareedduu takkaan deemna. Bareedduu takkaan deemuu jirra. Akkasii nu faana tura hedduu isin jaalanna isin kabajna hordoftoota Kuulanii Tube hedduun isin jaalladha. Hordoftoota kiyya qofa osoo hin ta'in hunda keenyaa warri nu hordofu tokko waan ta'eef hunda keessanii hedduun isin jaalladha hedduun isin kabaja. Akkana jaalatanitti rabbiin naa olitti isin haa jaalatu rabbiif jechaan isin jaaladha. Akkasiin isin ijaa Adaamaa keenya egaa ga'uuf sofa daqiiqa meeqaan nuuf hin beeynu faana turaa isin jaalladha. فقدوا آدم أبينا فقليل يا محمد محمد محمد. استمر حتى عبيد أبو مصطفى وخديجة. Kabajamtoota hordoftoota keenya amma kun akkuma argaa jirtan. Adaamaa seennee jirra. Kana fakkaatti Adaamani. Sillaa gizeedhaan geenye akka yaannee miti. Adaamaan kana fakkaatti isin jenna. Adaamaa egaa baay'inaan baajaajitu jira. Baajaajiin jira akka Finfinnee baajaajiin jiru maaliif? Akka Dirredawaatti laa magaalaa Finfinnee jechuun magaalaa muxaxawwaraa bar magaalaa guddittii Itoophiyaati. Tun immoo magaalaatti aantu waan taateef maqaan biroo maali maqaan Adaamaa? Naaziriit. Nazireet. Akkas waan taateef warra hin beekneef akka himnuuf bar Naazireet yaadii biyya biroo akka hin barbaanne. Namni gariin biyya biraa Naazireet keessa jaan bikka biroos yaa. Tanuma immoo. Nuun moote egaa afaan jaraatiin Naazireeti. Afaan keenyaan Adaamaadha nuun moote keenyatti haftee jechuun amma. Irra guddaan amma Adaama beeka malee maqaan itti waan irra jirtullee Google Map irra jirtullee Adaama. Adaama. Keetti biitti beeytullee Adaama. Keetti seenaa irra jirtullee Adaama jechuudha. Irraanfatamee Naazireet zamaan ture isaa. Toora wayi amma jalqaba gaafa gaa bara jaraa sana. Adaamaan kun galgala akkana bareetti. Boombii doosti. Oo, qilleensi isii hoo Nimatti tolaa. Finfinnee caalti malee isii gadi. Bareeddu bar qulqullinaallee ni qabdi. Seenne gaa kun hoo eegaa aduun dhiite seenne. Sa'aan eega kutte booda seenne. Magariisa agartan. Magariisa kana bar aan keessa galii bulii olii onaan jaannatti tola na beekanii. Waan magariisa niin jaaladha. Eegaa daawwattoota keenya kabajamoo kunoo Adaamaan halkan tana fakkaatti wayi bareedina isii. Ameerikaa xiqqoo. Ifaa isii ilaala bareedina. Ifaan isii kan manaan bareedu sun. Si gubbaan mukkeen jidduun ifa wow. Garuu ifaaleen gurguddaa karaarraa hoo. Kanuma kan diimaa kana. Waan barbaadan waan isarra barbaadan fidee dhufee bitee. Halkan tana fakkaatti gaa daawwattoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota har'a isin jirra. Obsa. Hey, obsa. በቃ ያው መጀመሪያ አንድ ቀን ያየችው ሰውን ነበር ይሄ ጥሩ ሰው Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu akkam nagaa keessanii fayyaadha. Jannaa fudhannee isin deemaa jirra. ሴት ልጅ ነች። Jannaa fuunee gara Finfinnee deemaa jirra. Ammallee turtii keessan waliin haa ta'u. Jannaa fudhannee karaa Finfinnee deemu jiraati waan akkas fudhannee yaa'u jirra. አይደለም እንዴ ጋሼ? ሰላም አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱህ። ይሉኛል እኔ አንዳንድ ቀን ይሄንን ጨዋታ ሳስተጋባ ከየረ ዞር በል ኧረ በሴት Malee akkuma waliin turretti amma immoo Amma immoo isaan sana wajjin deemu jira. Qabanii naan deemu jira jedhan deemu jira. Isaan kana faana turaa ዘመኑ ነው jira. ዘመኑ መሻሻል ነው Xindii yaaree darbee እንግዲህ እግዚአብሔር ቃል ኪዳንም ነው። Akkasii turtiin keenya Finfinnee hanga Dayinuu Adaamaa isin daawwachiisaa deemna nu faana makiinaa hedduutu jira nama hedduu jira. ቢችሉ ለመምታት ነው። Faana turtan abdii isinirraa qabna. Obsa waan jettuun ni qabda. Akkasii amma gaa dadhabnee jirra. Adaamaan nu laaffisee deemaa jirra. Aduun jiranii Laaqana Finfinneetti nyaanna nama waliin turaa jennaan. መንደር ተሰብስበን Har'a laaqana gaajannaa Finfinnee ol baasnee laaqana addaan nyaachisna. Laaqana boombii doosu saaruu doosu addaa agarsiisnaani Finfinnee waan jiru baate takka keessa deemsisne amma ana እየተነሳ warra እሷ አገር ውጭ መኪናዎችን firiin isin godhaa jechuudha. Kottaadha isin geetiin jiraadha laaqana wajjin laaqana addaa fi irraanii faana tura. Finfinnee seenne amma laaqana illee gaasumatti nyaanna. Maal nyaachuu feetan? Jannaa jannaa gara. Jannaa xibsii nyaachuu feeti. Maal nyaachuu feeti? Waan ati nyaachuu feetu si nyaachuu. Zigni. Zigni. Signiin akka ni jiraare yoo jiraate. Alhaada alhaada wajjin. Bikka siin jaansa dheessisa bikka birootii bikka san beektee jirtaan. Gama dura siin jaansa. Alaas hin deene gaaf takka garuu har'aaf. Xibsii taatus, guutuu taatus, homaa taatu uumanirraa gadi. Biyya biraa deema. Biyya biraa deemna sanii. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya isin jaalladha, isin kabajnaa egaa hanga viidiyoo keenya xumuraan laaqana nyaannee jennaa mana geessinee eegas booda dhiqattee maal jettee hafuura baafattee magaalaa keessa gabba baasnee bakka bareedduu takka isii geessinu isin nu faana tura isin hin jennaa. Dadhabanii jiran laallaafatanii jiran ana malee anumaatu ruuhiin na keessa jirti finaasaa jira. Mana ruuhiin keessa jirtu maraan akkana laata gaarii lallaafatanii taa'u jiran har'a baasaan dhufnee gaa'ee akkanaan seetee. Daawwattoota keenya egaa biyyi keenya akkuma argaa jirtan akkuma nama daabboo fudhatuutti argitan asinis daabboodha. Asinis daabboo fudhachaa jiran argitanii hiriira daabbooti moo maal jettaa harree? Hiriira daabbootiin hiriira makiinaati. Makiinaadha. Gubbaa sanis laal laal, gubbaa sanis gaara sanirra gartanii. Taaksiin gaaliidha waan ta'eef qarshan shanii fi qarshan shanii horanii Janna malee daabboon. Yeroo meeqaffaa dhufuu keeti Finfinnee? Gara lammaffaati? Gaafa dura lakkuutuu fi amma. Bikki kun gaa Maganaanyaa jedhamti. Maganaanyaa jechuun afaan Oromootiin dhibeessanii Walarkisiisa. Bakka gartee walitti nama fiddu jechuudha. Namni hedduu jira gaa bikka kana. Galgala fa'aa yoo deemte akkana nama ofirraa adda qabaa deemte malee dabruu hin dandeessu. Si galee bakka gartee hattuunis itti baay'attu. Girrigir laleebaa himmachaa jedhanii daawwattoota keenya kana fakkaatti gaa Maganaanyaa. Maganaanyaa asumaanuu maganaanyaa tokko agartee jechuudha amma. Kee filaan achi waan nama qabbana agartee laa. Kaasi. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa. Kana qadaa nyaachuuf deemu jirra. Qadaa jennaa qadaa nyaattee hafuura fudhatu kana manaa galchuudha. Daawwattoota keenya akkuma argaa jirtan kunoo Finfinnee seennee jirra. Amma har'a maalis akka nama taariba yaa'utti deemu jirra. Ganna fuunee yaa'u jirra gashaan. Amma laaqana nyaachuuf deemaa jirra. Laaqana addaa ajaa'ibaa tokko nyaachuuf deemna. Laaqana addaa bareedaa appoostoo. Afeerraa jannaaf goonu jechuudha. Afeerraa jannaaf. Akkasii turtiin keessan ammallee nu waliin haa ta'u. Kottu fuula dura. Kun manni isaan kana kunan mana mudura nuti ni beektaa? Amma dura seennee. Hoteela kana seenaa Hoteela kana seennee. Seenaa bakka nu kasa. وهندي والله يشوف. Welcome, welcome, welcome. Anwaar jedhanii baga nagaan dhufte. Baga nagayaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Manni kana fakkaata akkuma agartan. Bakka Nu obsaanis kana fakkaata. Obsaa kaameramaan baga nagaan dhufte. Daawwattoota keenya kunoo dhufnee jirra mana kana. Manni kuni mana ibsi bareedaa ittiin qabu. Mana lamaan beeka. Manaan an jaaladhu kun. Finfinnuma keessa mana lamaatu jira. Kan xibsiin isaanii bareedaa jechuudha. Yeroo nyaattullee lallaafaa akka re'ee dheeloo. Dheeloo eenyu beeka? Hin beeku. Re'ee maqashaa xixiqqoo. Hayyee eenyu jaalata mana kana? Tokko kana tokko ammoo Mana kana eenyu jaalata? Kolfi qaranii yesh dabalee. Hayyee mana kana eenyu jaalata? Warri dhufee nyaatee beeku jaalata kan sihii kana. Warri dhufee takka mana kanaa nyaate ibsi bakka biraan fadhu dhugaa dubbachuuf. Sigara an calliseetuma bakka hunda faarsaan ta'e beekta mana bareedaan faarsaan nin dhufa haasa'a. Hayyee. Nyaataan isiniif deema. Hayyee. Janna akkam sitti tolee manni? Sitti tolee? Maashaallah hime. Wallahi manni ni bareeda. Maaliif jennaan manni waan ammayyaa waan adda addaa jira. Akkuma agartanitti. Dhaabuun dalaala waan ammayyaa jira. Girgidda waan ammayyaati kun hundi. Waan ammayyaati ilaala qorqorroo miti. Dhaabni gubbaarra ammayyaadha. Ilaalaadha. Nu akkasumatti ilaala. Maaltu jira maaltu jira wanni ammayyaati bara. Xibsiin isaanii egaa boombii dhoosti. Akkuma agartanitti waan adda addaati. Akkasii. Maaltu sitti toleme? Mana kanarraa ganaa egaa xibsii isaanii hin dadhabne isuma lallabtee ilaalte murteessitaa jira. Manni wallaahi mana ni jira yookaan bareeda babbareeda. Sagalee aadaa ni waa hedduu jira. Masallaatti ni bareeda guggaa laata xibsiin isaaniitis ni bareeddi fakkaatti. Kanuma ilaalu ta'a. Obsaan faarsa gaa'ee. Gizee isin dhuftanis akkamittiin akkumaan jennaa fidee asitti isin afeerti warri asitti isin nyaachuu feetu biddeena biyyaa waan adda addaa warri yaaddan warri nu afeerii jettan akkamisitti asitti isin afeeraa jechuudha. Kootota isin welcome warri biyyaa warri dhuftan naaf dawwalaa bilbila kiyya asirraan isinii kaayaa. Hello bichaa jechuu dhuftanii guyyaa lamaaf isiniin afeera shirfataa amma isiniin godha boruu fi kana ifi qabee fitiin jira isin akkasumatti isinii qaba jechuudha. Inshaallah rabbi wajjin koottaa hara biyya keessan welcome isiniin jira. Bitti akka yaadne osoo hin ta'in akka yaadne ol nu taate nutti tolee jira alhamdulillah isinis akka isinitti tole abdii qabna koottaadha isiniin jenna hanga xibsiifinnu ni haasofna bye. Akkasii kun xibsiin teenya dhuftee jirti itti godhe xibsiin dhuftee jirti. Xibsii nyaanne hayi hayi waan afaan na kaa'u rabbi sodaadha laalame laala. Qondoon hin fadhee haa gubadhu. Xibsiin kunoo tana. Akkamiin ilaalte xibsii? Egaa hangana qofaa miti kan nyaachuu deemnu itti daballaa ni laalla dura tun akkam. Dura akkatti mi'ooytu laalla. Eegatti mi'ooytuudha yoo jette itti daballaa jechuudha. Dhalla bilaa. Intinu hiikama. ችግር የለውም። አመሰግናለን። ሚ'ooytuudha? Mi'ooytuudha? Akkam? Ani isin ilaalu isin ammasu. Isin fi qammasaa tura kan. Ittiin beeka osoo hin danda'amin. Kanaan tuqatanii ilaala kanatti deebi'anii isa lafaa kana kanatti sanboota kanatti bismillaa jedhanii Waa jechuu qabda. Kulan nyaata viidiyoo maraabee. Waan Hijannan. Hijannan. Kaafiyaa rabbi isin haa godhu nu jaatu ayi nu godhaadhaa isin si dhuftan akkanuma nu hojii nyaattanii warreen yaadaan nu hojii jirtan yaadaan nu hojii taa isin jenna hordoftoota fuulanii tuubii fi hordoftoota hunda keenyaatu warra isin jaalannu warra isin kabajnu viidiyoon keenya har'aa kana fakkaataa gisa xumurree kan kiimu isiniif salaamata gaafanna ammaa nyaanni wajjin nyaadha. Nu baasu jira akkuma agartanitti waan har'a ni jira finfinnee keessa fataatti nu godhu ilaala maallaqa nu baasu jira. Akkasi gaa'uun hojjennaanis tana fakkaatti waan fataatti nu godhu nu baasu jira. Viidiyoon keenya har'aaf qabannee dhufnee har'a jannaa fataa godhuuf akkasuma maallaqa baasuudhaaf fataa godhuudhaaf deemaa irra obsaaniif nu qabe ilaa guyyaa meeqaaf nu qabe torbeedha. Torbe meeqa? Waan quba isin feetan. Hanquba nuti beenumi maallaqa sirri baasi gaa heddummeessi Absiiniyaa baankii jaamti. Akkasitti hordoftoota hordoftoota kan viidiyoon har'aaf qabannee dhufne kana fakkaata hanga viidiyoo bira walitti deebinu maal jenna? Nagaatti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.